Kunoo nyaanni koo qaqqabee jira. Argaa jechuudha. Karaa ta'e deemuu fanidha nyaadha jechuudha. Kunoo akkuma argitanii nyaata kiyyaa kunoo. Akkasiin haala kanaanii Yesuus Kiristoos ni gafa. Haay hordoftoota kiyyaa jirra jirtu nagaa keessanii nageenyi Waaqayyo isiniif haa baay'atu. Akkam jirtu nagaa. Kun hordoftoota koo akkuma argitanii barbaree xiqqoo wanti godha jechuudha. Arga shunkurtii barbareedha kuni. Amma timaatimii kan naqa jechuudha. Timaatimii kan naqa. Kunoo timaatimiitti naqeera jechuudha. Argaa timaatimiitti naqeen jira. Beekaa dhuman xiqqoo sibitti hin deemsine. Shunkurtii adii garuu hin qabu. Inqolaalii kana shunkurtii adii hin jaalladhu. Inqolaaliin shattata waan ta'eef guyyaa tokko faana hojjedhee hin jaallanne jechuudha. Shunkurtii adii faana itti naqachuus dandeessu jechuudha warri barbaaddani. Ani garuu itti naqannee shunkurtii adii jechuudha. Kunoo amma asirratti bishaan xiqqootti kallaseen kazzaan shirootti naqachuudha. Kunoo hordoftoota koo shirootti naqeen jira jechuudha. Shiroo xiqqoon itti naqee daanqoon rakkisaa jirti. Amma xiqqoo danfee jedhee bishaan xiqqoo ishitti godheen inqolaalii itti naqaa jechuudha. Shiroo baay'isuun qabadanii mankaa ishee xiqqoo lama wayiitti naqxan gahaadha jechuudha. Shiroon hojjedhaa nyaadhaa baay'ee mi'aawa. Argitanii shiroo timaatimii barbareedha kun. Amma asitti bishaan kallaseenii buphaatti naqa. Kunoo shiroo fi kunoo nyaanni koo qaqqabee jira. Argaa jechuudha. Karaa ta'e deemuu fanidha nyaadha jechuudha. Kunoo akkuma argitanii nyaata kiyyaa kunoo. Akkasiin haala kanaanii Yesuus Kiristoos ni gaafate malee. Tsoomsalootiin ture garuu dhiruu miidhamne. Tsoomsalootiin qaba ture jechuudha. Nyaanni koo qaqqabee. Asuma immoo rifeensa kiyya ilaala. Miidhagina akkana godhe. Hin fokkisa. Ittiin bahuudhaafan jira jechuudha. Innaa ittiin bahuufanii akkasiin hin bareedamne. Duubaanis ol dhaabee jira. Duubaanis ol dha'een jira. Duubaan asii oleen dha'ee asiin quxuxuriin dha'e. Miidhaan fakkaadhe mine.
innaa nyaadheen boofanii lammiin hin jiru hojiidha qubaa kooti kaayeeraaf jechuudha. Buuphaa immoo bitaan jiru ani buuphaa bitaan jiru daangoon kiyya naa buusaa itti jechuudha. Inqulaali daddafee nyaataa jira isheen. Garuu dhiyoo naa buusuu jammarte. Ishee duraa isinitti hin himne hattuun narraa fudhate. Naalaa fudhatan jechuudha. Ishee duraa lammatan biteen daangoo. Birrii 400 lafatti naalaa bu'e. Akkanatti hin hojjedhaa nyaadhaa waaqa inqulaalii fi shiroo jechuudha. Mi'aawa. Amma laba oofan waan ta'eef qaaraa biteen dhufan lammiidhaaf. Galgalas kanuma nyaanna jechuudha aniif lammii. Galgalas kanuma nyaanna. Qaaraan hin jiru saamuna kana mucayyoo wayii deesseetu achan deddeebi'aa jira jechuudha. Ammayyuu ishee biraan dhaqa'een garuu isheen kaameraan jaallattu waan ta'eef isin agarsiisuu hin danda'u. Sifaa uunaan jedha ishee warri na laaltan. Warroonni chaayinaala kanaaf haaraa taatanii sabiskiraayib godhaatii karaa chaayinaala kootti dabalama. Warroonni maatii taatan immoo laayik sheer naa godha. Isinin jedha. Ishi. Biddeena sararaan toshee ganama jechuudha lafattan tosha. Elektiriikii fayyadaman jiru maabiraatii hin qabnu. Inshaallah maabiraatii yeroo dhiyoon galfannaa isiniin jedha yoo rabbi jedhe. Wadaroo binnee jirra. Fixeen jira jechuudha. Laayik sheer naa godhaan isiniin jedha. Nyaata koo fixeen jira. Warroonni chaayinaala kanaaf haaraa taatan sabiskiraayib godhaan. Warroonni immoo wanni taatan laayik sheer naa godhaan isiniin jedha. Ayilaandii kanattiin juusii binnee isumaan an dhuga bishaan burcuqqoon xureessu. Burcuqqoo xiqqoos akkana jibbisiisu. Inni akkanattiin inqulaalii fi shiroo waaqa baay'ee mi'aa hojjedhaa nyaadhaan isiniin jedha. Keessumaa warroonni biyya arabaa jirtan maadaamotatu buuphaa bita waan ta'eef hojjedhaati nyaadha. Ani yeroon achi jiru sirriittan nyaaddan ture buuphaa mana maadaam fa'aatti maallaqa ishee anuun bitu bakka nyaachuudha. Akkaasii zayitiin dhumee, timaatimiin dhumee, shunkurtiin dhumee, maal dhumee hin jiru. Waan argattan nyaadhaa achitti ishee xaraarra gaati maadaamota jala. Isiniin jedha. Innaa laayik sheer nu godhaa. Warroonni chaayinaala kanaaf haaraa taatan sabiskiraayib godhaan isiniin jedha. Baay'een isin jaalladha. Baay'een isin kabaja. Warroonni immoo rifeensi keessan bareeda eelsu jettan laayik sheer naa godhaa isiniin jedha. Istaayilii kana immoo narraa immoo hin fudhatin. Narraa immoo qannaatanii immoo
akkam fudhannin isiniin jedha. Akkasittiin hin bareeda. Duubaanis ol dhaameetu jira laala. Anumatu ol dhaate. Kanas anumatu dhaate. Nan beekamti. Innaa isiniin jedha laayik sheer naa godhaa. Warroonni chaayinaala kanaaf